Nagaa isiniif haa ta'u qulqulloota. Akkam jirtan? Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Ameen. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa har'a Waaqayyo nu barsiisa. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo nu barsiisa. Haalelooyyaa. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa lafa tokko walii wajjin in ilaalla. Yesuus mukichi wayinii inni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegu ammoo abbaa kooti. Dameen utuu anatti jiru ija hin godhanne hundinuu in murama. In mura. Damee isaa ija godhatu hundumaa garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irra in qixxaa'a. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Egaa Yesuus mukichi wayinii inni dhugaan ana erga jedhee booda dameen otoo anatti jiru ija hin godhanne hundinuu muramee baduuf jira jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbata. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Damee ija godhatu garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qixxaa. Kana jechuun irraa hin mura. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u yookaan immoo iyyuu hin kittaana yaada jedhu sanadha jechuudha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Egaa Iyyasuus Kiristoos mukichi wayinii inni dhugaan anaa jedhe. Amma kuni jirmi isaa jira jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Jirmi isaa jira. Jirma irratti dameen tokko, lama, sadii, afurii, shan kanarra kan jiru jechuudha. Shani kan reefu biqilaa jiran jiru tokko, lama, sadii, afur kan reefu biqilaa jiran. Shan, afur, sagal muka tokkicha irra damee sagaltu jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa kanarratti illee immoo dameetu jira. Dameetu jira. Damee qaba jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Tokko, lama, sadii, afurii, shanii, jaha, torba, saddeet, sagal, damee sagal, 10 qaba. Damee gurguddaa 10 qaba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dameewwan kana akka inni baafatuuf yookaan immoo damee baay'ee kana akka inni baafatuuf maaltu muka kana gargaare yoo jettanii mukni kun abukaadoodha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Akka inni damee kana hunda yaafatuuf maaltu isa gargaare waan yoo naan jettanii dameen kun akka zim jedhee asii oli bichaan fiigne akkuma inni iddoo kanatti damee guddaa baafachuu danda'u jirmi kun mataa isaa irraa hin qixxaa'e yookaan immoo irraa hin muree jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Irraa hin muree irraa hin mure jechuudha. Irraa hin mure. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gaafa irraa muru achumatti dagaaguu jalqabe. Achumatti bal'achuu jalqabe. Achumatti damee baay'ee baafachuu jalqabe jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni jedhu maalidha? Dameen otoo anatti jiru ija hin godhanne hundinuu in murama. Damee isa ija godhatu hundumaa caalchisee akka inni ija godhatuuf immoo in qixxaa'a jedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dameen kuni amma irratti jira. Dameen kun amma damee irratti ba'e kuni yeroo itti ija godhachuu qabutti ija hin godhatu yoo ta'e damee kana nan murarra. Ija hin godhanne waan ta'eef faayidaa hin qabu waan ta'eef ija godhachaa hin jiru waan ta'eef jirmacha irratti ba'aa akka inni hin taanee fi jirmicha irratti ba'aa ta'e akka inni hin jiraannee fi natu isa dhaabe waan ta'eef irraa hin mura. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo abbaanis Yesuus Kiristoos irratti qabamanii warra jiraatan, Yesuus Kiristoositti amananii warra jiraatan, warra ija hin godhanne ija maalii? Ija hafuuraa. Ijji hafuuraa maalidha? Jaalala, gaarummaadha, obsa, amantiidha, amanamummaadha. Kana kana kan fakkaatu warra ofirraa hin qabne, jaalalaan kan hin deebine, amantiin kan hin deddeebine, gaarummaadhaan kan hin deddeebine, waan gaarii gochuudha warra hin deddeebine Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Maalan godhe Yesuus? Waaqayyo abbaan maalan godhe maal godhe Yesuus? Waaqayyo abbaan damee anarra jiru kan ija hin godhanne maal godha? Irraa muraa jedhe. Eegaa on irraa muree cisu. Agartanii? Akka nama muree irraa gataa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sana booda dameen kun erga lafa bu'e erga lafa bu'e gaafa lafa bu'u dameen kun gaafa lafa bu'u kana fakkaata. Kana fakkaata. Lalisaa akkanaati gaafa lafa bu'u. Lalisaa akkanaati. Lalisaa akkanaati. Gaafa lafa bu'u. Agartanii? Lalisaa akkanaati. Akkanatti latee jira gaafa lafa bu'u. Erga gogee immoo Erga gogee immoo erga gogee immoo akkana jira. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Erga gogee maal fakkaata laala laala. Eshi amma yerootti jirmicha irra jiru san jidhaa ture. Dadachaasee gaafan gadhiisu sanuma. Jidhaa waan tureef. Amma erga inni goge amma akkasii dachaasuun danda'ama. Abeet hin deertu. Abeet abeet faayidaa hin qabu. Faayidaa hin qabu. Ibiddattis gaafa naqamu hin boba'a. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Hin boba'a ibiddattis gaafa naqamu. Kan faayidaa hin qabne ta'a jechuudha. Kan faayidaa hin qabne ta'a jechuudha. Kan gatii hin qabne ta'a jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf Yesuus Kiristoos maal jedhee muyni wayinii inni muyni wayinii inni dhugaan ana mukicha kan dhaabe immoo abbaa kooti jedhe. Kanaaf dameen utuu anatti jiru ija hin godhanne hundinuu muramee in murama. Damee isaa ija godhatu immoo caalatti akka inni ija godhatuufi maal godhame? Irraa qixxaa'a. Gubbaa kanarratti gaafa irraa murtanii ol hin fiigu akkasumaan asumatti dagaagee damee baay'ee godhachuu eegala. Zim jettanii yoo hin qixxaane yookaan immoo yoo irraa hin murre amma kuni irraa murame kun amma irraa murame asumatti dagaagee hidda baay'ee baafachaa jira. Jalqaba kophaa isaa asii ol fiigaa ture. Homtuu irra hin jiru ture. Kophuma asii ol fiigaa ture. Qax jedheetuma asii ol fiigaa ture amma kophaa isaa jechuudha. Qax jedheetuma asii ol fiigaa ture. Gaafan dhaqee mataa isaa fiixee caafii isaa gaafan dhaqeetoo irraa kutee lafa kaayu achumatti dhaabateeti damee yaafate. Osoo qaxxi jedhee asii ol ba'e fireen inni godhatullee gizee firee godhatetti firee muraasa godhata. Firee muraasa godhata. Firee 10 hin caalan godhatu. Amma hoo firee danuu godhachuu danda'a. Tokkichi asii ol ba'e 10 kan godhatu yoo ta'e amma meeqa damee meeqa godhateera? Damee 10 baafatee jira waan ta'eef 10 10n gaafa baay'iste 100 guutuu godhata jechuudha. Abukaadoo 100 godhachuu danda'a. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. As keessa abukaadoon jira, paappayeen jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Warqeen jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan isinitti hin mul'anne immoo asii gadi waan baay'eetu jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Bunni jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu dubbate maal jedhe? Dameen osoo anatti jiru ija hin godhanne in murama. Muramees maal ta'a? In bada. Kan waa'ee hin baafne ta'a. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Muramees kan waa'ee hin baafne, kan gatii hin qabne ta'a. Muramee bada. Hin bada. Hin bada. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Isin iyyuu isinii ammumaa iyyuu dubbii ani isinitti dubbadheen qulleeffamtaniirtu. Dubbii ani isinitti dubbadheen qulleeffamtaniirtu. Anatti qabaadhaa jiraadhaa, anis isinittan jiraadha. Akkuma dameen mukaa wayiniichaa itti qabatee yoo jiraachuudhaa baate ofii isaatii ija godhachuu hin dandeenye, isinis anatti gargar baatanii jiraachuu hin dandeessani. Anatti qabamtanii yoo jiraachuudhaa baattanii ija godhachuu hin dandeessanii. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Irran deebi'a. Irran deebi'a. Sirnaan haa dhaggeeffannu dubbii Waaqayyoodha. Haalaan haa dhaggeeffannu dubbii Waaqayyoodha. Akka ta'utti haa dhaggeeffannu dubbii Waaqayyoodha. Waaqayyo karaa sagalee isaa nutti dubbata waan ta'eef. Waaqayyo karaa sagalee isaa nu gorsa waan ta'eef. Har'a nu gorsuu barbaada. Ameen ameen. Zim jenne akkasumaan kan ol fiignu nu qixxaa'ee ka'ee akka nuti achitti dagaagnu, akka nuti achitti bal'annu, akka achitti nuti ija baay'ee godhachuu dandeenyuuf Waaqayyo nu barbaadeera jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lakkoofsa 4 irran deebi'a. Anatti qabaadhatii jiraadhaa. Wangeela Yohaannis 15. Wangeela Yohaannis 15 irraa kanan laalaa jiru lakkoofsa 1 irraa kaasee. Lakkoofsa 4 akka jedha. Anatti qabaadhatii jiraadhaa. Anatti qabaadhaa jiraadhaa. Anis isinittan jiraadha. Yoo isin anatti qabattanii jiraattan anis immoo isinittan jiraadha jedhe Yesuus. Eshi anatti qabaadhaa jiraadhaa anis isinittan jiraadha. Akkuma dameen muka waynichaa qabatee yoo jiraachuudhaa baate ofiin ofii ofiin ija godhachuu hin dandeenye isinis anatti yoo qabaachuudhaa baattan homaa gochuu hin dandeessanii. Ani muka wayinii wayinichaa wayinichaati, isin immoo damoota kooti nuun jedhe. Ani muka maalidha? Muka wayinichaati. Ani waannichaa jedhe Yesuus. Isin immoo damootaa nuun jedhe. Kun damoodha amma. Kun dameedha. Kun dameedha. Kun dameedha. Kun damee isaati jechuudha. Eh? Jirma isaa, jirmaa, jirmaa fi dameen jirmicha garagara jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Ameen ameen. Kanaaf nuti amma qirincaafota isaati jechuudha. Kuni maalidha? Jirma. Kuni jirma irratti kan jiru qirincaafota baay'eetu jira. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Qirincaafonni kun ofii isaaniitiin jiraachuu hin danda'an. Qirincaafonni kun ofii isaaniitiin ija godhachuu hin danda'an. Qirincaafonni kun ofii isaaniitiin homaa gochuu hin danda'an. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yoo kan malee damee kana wajjiniin yoo walitti qabatan malee homaa gochuu hin danda'an. Hin gogu. Hin gogu. Warra irraa muraman waan isaan fakkaatan isinittan agarsiisa. Abeet isinitti mul'ata. Warra irraa muraman waan fakkaatu laalaa. Kunis avokaaduma. Laalaa. Laalaa waan inni fakkaatu. Gaafa jirma kanarra jiru akkuma kanaatti lalisaadha. Garuu gaafa jirma kanarraa citu kana fakkaata. Kana fakkaata. Isa kana amma ibidda keessa buusuu irraa kan hafe faayidaa wayiituyyuu hin qabu. Ibidda keessa buusuu irraa kan hafe faayidaa wayiiyyuu hin qabu. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa kan akkanaa kana ibiddatti naqu jedhe Yesuus. Ibiddatti naqu jedhe isa kan akkanaa kana. Damoota akkasii ibiddatti naqu. Ibiddatti naqu jedhe Yesuus. Faayidaa waan hin qabneef maal godhu jedhe Yesuus? Ibiddatti naqu jedhe. Damoota akkasii. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Damoonni akkasii ibiddaaf malee waan biraaf hin fayyadanii. Ibiddaaf yoo ta'e malee damoonni akka kanaa ibiddaaf yoo ta'e malee homaafuu fayyadan jedhe Yesuus. Damoonni akka kanaa ibiddaaf yoo ta'e malee homaafuu faayidaa hin qabanii. Damoota akka kanatti irraa ciramanii yookaan immoo irraa bu'anii jirmicha irraa bu'anii ibiddaaf yoo ta'an malee faayidaa hin qaban jedhe Yesuus. Ibiddaaf yoo ta'an malee faayidaa wayiyyuu hin qaban jedhe Yesuus. Gartanii kan boba'u. Ibiddaaf yoo ta'e malee jirmi akka kanaa jechuudha kan qirincaaficha irraa bu'e ibiddaaf yoo ta'e malee faayidaa wayiyyuu hin qabu. Faayidaa hin qabu. Ija godhachuu hin danda'u jedhe. Gubatee bada ibiddaan jedhe. Kana Waaqayyo nu haa oolchu. Kiristoositti qabamtee yoo jiraatte ija baay'ee godhachuu dandeessa. Yookaan daaraa taatee badda. Faayidaa hin qabu. Ibiddatti naqama dameen akka kanaa jedhe. Dameen anatti qabamee hin jiraanne ibiddatti naqama jedhe Yesuus. Ibiddatti naqama jedhe. Faayidaa hin qabu kaa. Bu'aa kennuu hin danda'u. Ija kan hin godhannes yoo ta'e irraa murama. Dameen irraa murame kun immoo iyyuu maal ta'e? Ibiddatti naqama. Ibiddatti naqama jedhe Yesuus. Ibiddatti gala jedhe Yesuus. Macaafa qulqulluutu dubbate. Caafanni dhugaadhaa dubbate. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Ani muka wayinichaa isa dhugaati, isin immoo damoota kooti. Inni anatti qabatee jiraatu, anis isatti nan jiraadhu, isa ija ba'ees isa ija baay'ee kan godhatu. Anatti gargar baatanii waan tokko illee gochuu hin dandeessani. Inni anatti qabatee jiraatu isa kan ija baay'ee godhachuu danda'u. Inni anatti gargar ba'ee jiraatu garuu ija godhachuu hin danda'u jedhe Yesuus. Yesuus irratti jiraachuutu nu wayya. Yesuusiin garaa guutuudhaan amanatuutu Yesuus wajjin bara keenya xumuruutu nurra jira. Isatti adda baanee homaa gochuu hin dandeenyu kaa. Eh? Ani amma isatti adda ba'ee qomoo kiyyatti gaafan gale qomoon kiyya homaa naa gochuu hin danda'u. Isatti adda ba'ee waanuma waan biyya lafaa kanaatti waanuma tokkotti yoonan kan galu ta'e na fayyadu jireenya naan kennu nan boqochiisu. Jiran wanti nama boqochiisu hin jiru addunyaa kanarratti. Maallaqni si hin boqochiisu. Gooftaatti adda baatee maallaqni kee si boqochiisuu hin danda'u. Gooftaatti adda baatee qoomoon kee si boqochiisuu hin danda'u. Boqonnaa kan sii kennuu danda'u Yesuusidha. Isatti yoo qabatte qofa ija godhachuu dandeessa. Isatti qabattee hin jiraattu taanaan ija godhachuu hin dandeessu. Ija godhachuu barbaaddaa? Ija godhachuun barbaada yoon ta'e Yesuusitti qabamee jiraachuutu narra jira. Isarra yoon jiraatiin muramee baduun kiyya wantan oolleedha waan ta'eef. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ija godhachuu dandeenya. Ija godhachuu dandeenya. Yesuusitti qabamnee yoo jiraanne ija baay'ee godhachuu dandeenya. Ammas akkas jedha lakkoofsa jaarratti. Namni anatti qabatee hin jiraanne akka akkuma damee sanaa in gatama. In gogasi. Damoota akkasii walitti qabanii ibiddatti in naqu. In gubatusi. Jedha. Damoota akka kanaa maal godhu? Walitti qabanii ibiddatti naqu. Isaanis dameen akkasii sunis maal ta'a? Hin gubata. Waa'ee mukaatii miti Yesuus kan inni haasa'u. Waa'ee amma mukaan gubee isinitti agarsiisas miti kan inni haasa'aa jiru. Waa'ee makan keenya haasa'aa jira. Waa'ee warra isatti amananii haasa'aa jira. Akka jaalala isaatti hin jiraannu yoo ta'e, akka dubbii isaatti hin jiraannu yoo ta'e, isatti qabadhaa jiraadhaa jechuun dubbii kootti jiraadhaa. Akka sagaleen koo isiniin jedhutti jiraadhaa jechuudha. Fakkeessuudhaanii miti dhugaadhaan Kiristoosii wajjin jiraadhu. Fakkeessitee eessayyuu hin geessu. Namatti fakkeessuu dandeessa. Kiristoos garuu si beeka. Isatti jiraachuuf isatti jiraachuuf jiraachuu dhabuu kee Kiristoos sirnaan si beeka. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni. Isatti qabamtee jiraachuu fi jiraachuu dhabuu kee Kiristoos sirnaan si beeka. Nama attaallaluu dandeessa, nama sobuu dandeessa, tajaajilaa sobuu dandeessa. Waaqayyo garuu eenyu akka ati taate sirnaan si beeka. Si beeka sirnaan. Kanaaf hin sobin. Nama sobaa jirta osoo hin taane of kee sobaa jirta. Waaqayyos hin sobamu. Nama sobaa jirta osoo hin taane of sobda. Kiristoositti qabamtee hin jiraattu yoo ta'e akka damee kanaatti ibiddatti naqamuudhaaf wanta hin oolledha. Ani isin ani isin hin attaallalu. Ani isin hin attaallalu. Yesusitti waan amanteef mootummaa Waaqayyoo hin galtaa minaamin minaamin. Amanuun kee bichaan gaa miti. Amantiin kee hojii gaariidhaan mul'achuu qaba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amantiin hojii gaariidhaan hin mul'anne du'aadha erga jedhee faayidaa hin qabu jechuudha. Du'aatu mootummaa Waaqayyoo galaa. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa warra du'anii miti. Mootummaa warra jiraattootii malee. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan. Kuni dhugaadha. Wanta haalamuu hin dandeenye, wanta achi qabanii as qabuu hin dandeenye sagalee Waaqayyoo isa sirriidha. Dhugaa sagalee Waaqayyoo sittan himaani. Akkasumas si sossobeetoo ofii koofis badee sillee hin balleessuu hin barbaadu. Sagalichi maal jedha? Ofii keetii fi dubbii kee yookaan barsiisa kee yoo eeggatte warra si dhagaanis ofii keetiifis gara jireenyatti hin dhaxxadha macaafni. Yoo maal goote? Ofii kee fi barsiisa kee kan eeggattu yoo ta'e Agartanii ofii keenya barsiisa keenya kan eeggannu yoo ta'e warra nu dhagaan immoo maal goona gara jireenya bara baraatti geessuu hin dandeenya. Kana hin goonu yoo ta'e ofiis jireenyatti hin gallu namootas jireenya irraa hambisna. Maaf wal sakaallee wal hambisna ree? Walitti himnee wal gorsinee dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo wal taasifna malee. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Nan xumura. Maaliif galgala irra na yalaa ta'e natti dukkanaa'aa jira waan ta'eef naalaa dukkanaa'aa jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u nan xumuraa jechuudha. Isin anatti qabadhaa qabaattanii yoo jiraattan dubbiin koo isin keessa yoo jiraate waan feetan hin kadhattu in ta'asi. Anatti qabaantanii yoo jiraattan dubbiin koo yoo isin keessa jiraate. Anatti qabattanii yoo jiraattan dubbiin koo yoo isin keessa jiraate wama barbaaddan hin kadhattu isiniif ta'a. Kadhaan keessa isiniif raawwatama yaada jedhu Yesuus Kiristoos nutti himaa jira jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaan ija baay'ee godhachuu keessaniinis bartoota koo akka taatan taatanis mul'isuu keessanii. Ulfina abbaa koos in argama. Yesuusidhaaf galanni guddaan. Kanaaf bartoota gooftaa ta'uun keenya kan ittiin mul'atu ija baay'ee godhachuudhaan. Ija hin qabnu taanaan barattuu gooftaa miti. Barataa gooftaa miti. Ija kan ofirraa hin qabne barataa gooftaa miti. Dameen ija hin qabne muramee agartanii? Yoo yoo. Akka xirraa harca'u laala. Dameen kun guyyaa sadii booda lafa kanatti erga bu'eera booda faayidaan qabu hin bada. Yoo. Yoo. Agartan faayidaa hin qabu. Irraa harca'eedha. Akka sanatti goggogaa deebi'ee maal ta'a? Ibiddaaf ta'a. Ila. Hin goga akkanatti jechuudha. Bakka hallaqe dhumate. Faayidaa hin qabu. Faayidaa malee taata. Yesuusitti adda baatee hin jiraatiin. Gooftaa sin haa eebbisu. Guddaa sin jaaladha, guddaa sin kabaja. Wanti sin barsiisuuf, wanti sin gorsuuf waliin mootummaa Waaqayyootti galla waan jedhu waan na keessa jiruufidha. Waaqayyo sin haa eebbisu. Barri keessan jireenyi keessan maqaa Yesuus Kiristoositiin kan eebbifame haa ta'u. Guddaa sin jaaladha, guddaa sin kabaja. Akka sin jaaladhuuf sin kabaju sinuu gaarii gootanii beektu. Shaloom. Ayyaana Waaqaa keessa turaa. Gooftaa sin haa eebbisu. Sagaleen Waaqayyoo barsiisaa barsiisaa caaludha. Isarraa baradhaa. Ameen. Isarraa baradhaa. Dubbii kanarraa baradhaa. Eebbifama obboleessa keessan gammachuu urgeedha. Yuutuubii koo sheer sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Gooftaan sin haa eebbisu. Isa ofii keessanii dhageessan kana namni biraa isaa dhaga'uuf sheer godhaa. Sabiskiraayib gochuun keessan immoo iyyuu sagalichi yommuu barsiifamu akka isin dhaqqabuufi. Eshi gooftaan sin haa eebbisu. Eebbifama.